Zakaa fixrii eenyurraa baati? Zakaan horii maallaqarraa baya. Ka re'ee re'erraa baya. Ka horii horirraa baya. Ka gaalaa gaalarraa baya. Ka meeshaa naggadaa meeshaa naggadarraa baya. Zakaan fixrii immoo namarraa baya. Garaagarummaa ajaa'ibaatii bee. Zakaan fixrii eenyurra wajjaba? Horiirra wajjabaa? Moo re'eerra wajjaba? Nama. Namarraa baya zakaan fixrii. Masii galaa? Nama akkam? Dhiira, dubartii, xiqqaa, guddaa hunda namarratti nama muslima ta'e. Daa'imni tokko yoo har'a guyyaa iidaa kana guyyaa iidaa kana osoo aduun hin seenne dura daqiiqaa 5 dhalate daqiiquma 5 booda aduun ni seente. Soomana maal dhaqqabate inni? Daqiiqaa 5 dhaqqabate. Zakaan fixrii irraa bayan. Masii galee daa'ima amma garaa qabbuun sanirrallee zakaan fixrii baya. Horii guddaadhaa beek. Zakaa laafuu mi beek. Hammam takkaa baya? Hammam takkaatu baya? Sugudaa baya. Suguda sugudaatu baya. Sugunni kuni muddii 4 janiin gadaa dur. Muddii jechuun hammaarrii tana 4 janiin. Nama harki isaa gabaabaa mummuramaa hin ta'in qubni isaa nama nama garii harki nu hammanumaa bar. Kana wakanaami kasan hin tahin ka hizaabarra harki mas harillaa hin tahin nama sii galee nama jiddu galaa ka fayyaa koo ummata rasuul kan bakka keenyaa kana amma ni gartaa meeqan. Hizaabarra yoo guddates hin ta'u namni dhedheeratee wama nu rakkisaa jira hizaabarra dheerate. Hizaaba irra gabaabbatees rakko. Jiddugala namaa kana hammaarrii tana afurtu suguda tokko jaama. Masii galee akkanuma baasaa ture abboonni kee hammaarruma tanaan. Hammaarriin tun hoggaa kiiloo deebite hammaarriin afur tun amma namni giraama fi kiiloo beeka. Yoo kiiloo deebifne meeqa ta'a? Kiiloo lamaa fi cinaa namni 3 godhes dhorkaan hin jiru. Nama tokkotti. Kiiloo lamaa fi giraama 500 kiiloo lamaa fi walakkaa jechuudha. Kiiloo lamaa fi walakkaa ta'a wanni kun hoggaa mazzanan kiiloo deebisa. Nama tokkotti kiiloo lamaa fi cinaatu baha. Kiiloo 3 nama tokko yoo godhe namni tokko ni danda'a. Gaduman hir'isin malee fuulli durri dhorkaan qabu. Gad qofa irratuun ta'u. Eenyu irratti dirqama? Cufa nama dhalatee lafa jiruun. Hagam takkaa baha? Kiiloo lamaa fi maal jenna? Cinaa. Maalirraa baha zakaan fixrii? Maali wanni zakaa baafnu sun? Wanni zakaa baafnu irra Nabi sallallahu alaihi wasallam midhaan waan namni nyaatu garbuu, qamadii, ruuza, mishingaa, boqqoolloo, maashingaa.